Waa'ee jara kana lamaan irraa dubbachuu barbaade akkuma namni hunduu xiqqaa guddaan beekan wallaalaan hundi isaa irraa dubbatee jira waan dubbititti homuun hafne akka isheen roobee baanu dubbii yoo babal'atte yoo baay'atte hin bushoofti jechuudha. Wanni hunduu likkimatti bareedaa jechuudha. Wanni likkii bira tare immoo baay'ee fokkata. Haga ammaa nullee ustaazumaa hundi kenna jechuun namni tokko hundi isaa tokko mataa isaatitti dhagametti ka barbaade arrabsee ka barbaade faarsee ka barbaade du'aayii godhee fi bira taraa jechuudha. Ilmi namaa nama ka'isii nama kalee amantii biraatirraa dhufe wanni ka'isii kun amma baay'ee noon naman jedhu namni waa balleessuun homa jiru eega waa balleesse badii sanirraa immoo saalfatee waan gaarii dubbataa ammallee akka nama waan gaarii tolchee hanga ammaa ani boonii fi ustaaz Muhammad Bayaan eebbisuu malee takkaa waa jedheenii hin beeku jechuudha. Adada viidiyoo isaanii dalaguun eebbisuu malee takkaa jecha badaa hin jenneen jechuudha. Har'as akkasuma jecha badaa jechuun osoo hin taane wanni daangaa tare tokko baay'ee nama jibbisiisaa jechuudha. Wanni hunduu likkimatti bareedaa jechuudha. Egaa hordoftoota kiyya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota YouTube channel Family Orootu welcome ashamaa harka fuunee hundi keessanuu alaaf bii keessatti ka guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jenne hundumti keessanuu bagaa jiraattanii hordoftoota kiyya hedduu naaf galatooma warroonni maatii naaf taatanii jajjabeessitanii haamilee natti hortanii galatooma ammallee laayikii sheerii godha. Warroonni haroo taatan immoo welcome bagama YouTube channel kiyya nagaan dhuftanii isin simadhee jira ani dhufu baga nagaan dhuftanii seenaa mana kanaaf maatii ta'a subscribe like share godha. Egaa viidiyoon kiyya karraa waa'ee booniyeetiif waa'ee ustaaz Muhammad Bayaanii akkuma torban guutuu miidiyaa kanarra deemaa turetti namni hunduu yaada mataa isaa akkuma kennanillee yaada mataa kiyyaa kennuu barbaade garuu nuti dhimma namaa wanti haajaa irraa qabnu siin jiru dhimma namallee wanti nu galchu siin jiru jechuudha. Wanni tokko islaama jechuun nama ofiiti. Islaama jechuun namatti dhagahamaa jechuudha yoo inni akkanatti miidiyaa irratti bahee booyuu sababa mucattii tanaa wanni inni hin taane hin jiru jechuudha. Ani ka'isiin kaleessa amantaa biraatirraa dhufte tarii namni kalee amantaa isaa san keessatti akka barbaade ta'uu danda'a yookiin osoo amantaa gara amantaa kanaan dhufin waan amma miidiyaa irra deemaa jiru kana dalayte afaan illee nan dubbatu jechuudha akka namoota tokko jechuudha. Namni fidee viidiyoo isii ka qaama isii sooshaal miidiyaa mararra maxxansaa akka waan gaarii gana gadi dhiisanii namni viidiyoo namaa fuudhee eebii namaa waraabbatee sooshaal miidiyaa irratti gadhiisu kuni waan biraan jedhan addunyaa akka rabbi qullaa isa haadhaa'u jechuudha. Nama namaan sattarne nama boru rabbiin haa sattaru jedhetu nama sattara. Namni boru rabbiin haa fadda'u jedhe namuma faddaa akkasi. Haa ta'u isiin kalee amantaa isii san keessa jirtu kana dalaytee fi amma hanga ustaaza kanatti nikaa hidhatti kana dalayteen nuti wanni irraa beeynu hin jiru. Akkuma inni jedhe yoo osoo dura gara amantaa islaamaa kanan dhufin kana dalayte tarii amantaa waan hin beeyneef dalayte osoo hin beekines dalayte garuu gara amantaa islaamaa dhufte amantaan islaamaa kenna kuni waa hedduu nama barsiisa jechuudha. Akka amantaa kalee amantaa isii keessa jirtu sanii miti. Diinii rabbii baratte akka wallaalummaa qabdii hin jenne diinii rabbii waa hundarraa barattee jirti. Diiniin kenna safuullee nama barsiisaa adaballee nama barsiisaa naamusallee waa hunda nama barsiisaa jechuudha. Hayaa waa saalfatu kana nu barsiisa. Shahadaa qabatanii quraana bichaa qara'uu osoo hin taane waan hunda barachuu nu barbaachisaa jechuudha. Egaa islaama taane kanaafi ustaaza akka arrabsitanii jechaan taane qeeyxanii sadarkaa biraa keessa galchitanillee homaa keessaan argattanii ustaaza kana akira isaa maraachitanii gara amma kun waanumaayyuu deemtanii ooftanii maraachitanii akka amantaa keessaa bahu taasisaa jirtanii jechuudha. Namni tokko yoo ustaaza kanallee gorsuu innummaani karaan inni itti deemaa jiru kun miidhamatti deemaa jira.
har'a asirraa of gorsaa tokko tokko immoo warri fidee qaama isii miidiyaarra gadhiisee faffacaasee ka biraatu kun fidaa jira. Kuni akka isheen isa wajjin bultii ijaarattee akka ustaazni kunillee hin gammanneef ustaazni jecha namaa dhagayaa hin jiru jechuudha. Wanni bade tokko boruu bultiif naa hin ta'a. Wanni qaama miidiyaarra bahe kun boruu bultii naa hin ta'a. Qaamni akkanatti qaamni isii bakka hundaa viidiyoon isii bakka hundaa miidiyaa kanarra bahee boruu niitii naa taati. Boruu haadha ilmaan tiyyaa naa taati. Ilmaan tiyyatu hoo boruu akkamii waa'ee kana ustaazatti dhagahamaa hin jiru jechuudha. Maaliif boruu maqaan isallee maqaan isaan tolu jechuu niitii qaamni isii bakka maraa miidiyaarraa mul'ate fuudhee boruu ilmaan irraa horate ilmaan sanillee ilmaan isii sanillee boruu haadha qaamni isii miidiyaarra gadhiifamee miidiyaan marti ilaalee haadha ijoollee akkasii jechuun hin hafu jechuu haga fedhellee waan qalamni barreesse fi waan gowwaan barreesse gadi hin dhiifamu jedhama. Wanni miidiyaarra takka bahe viidiyoon miidiyaarra takka dhiifame waggaa fedhellee yoo ture gadi wanni dagatamu hin jiru jechuudha. Kanaaf isin dhiisa horri arrabsitanii yaada keessa galchitanii jecha hin taane jettanii ni hanga inni amantii ofii gadhiisu takka gootanii homaa keessaan argattanii hin arrabsinallee gaafa rabbii isatti ibsa isatti ennummaan haa qajeelu yookaan maraachitanii nama kana sadarkaa biraa keessa hin galchina. Ammallee intala takkaa jedhanii akka waan intalli dachee tanarra hin jirre diini rabbii ifamallee naa godha ustaaza. Diinii rabbii barattanii waa hunda barattanii osoo barsiisaa jirtanuu ambiyoonni nabiyoonni islaamumarra yeroo turanii intala shamaraa takkaa jettanii akka waan intalli dachee tanarra hin jirre intala shamaraa takkaa jettanii ummanni illee sababu intala tanaa isin arrabsa malee sababni biraa hin jiru. Intala shamaraa takkaa jettanii sababa ummanni isin arrabsee fi arraba ummataa kana ummanni kunillee maaliif na arrabsallee ima beeytanii sababuma intala takkattii tana jecha akka waan intalli addunyaa tanarra hin jirre intalli naamusa qabdu adaba qabdu tasaalfattu guuttee jirti. Tarii jaalalli akka maree isa irraa eegesin qabe isiin yoo nama taate akka kunoo Naasir Aanulee sanitti isin jabeeffattee isin qabatti jechuudha. Naasir Aanulee gaafa inni niitii isaa tan hawwii fuudhu osoo miidiyaa marti irratti duulu fuudhee jarri lamaa walii galee wal qabatanii wal jabeeffatanii jiraatanii jechuudha. Nama tokko fuula kennuu hin dandeenye akkuma isa isilleen abbaa manaa isaa jabeessitee abbaa manaa isii qabatte jechuudha. Boonii yoo akkas hin godhin ustaazni kun bilaashuma hongoof ta'a jechuudha. Yoo akka hawwiin Naasir Aanulee jabeessitee qabatte sanitti hin qabatin jechuudha. Kanaaf ustaazni ambiyoonni keenya islaamummaaf jecha wareegama guddaa kafalanii jechuudha. Ambiyoonni nabiyyoonni duraanii islaamummaaf wareegama guddaa kafalan isiin dubartiif jecha namaatiif jecha amantaa keessan jijjiiruuf tattaafattanii jechuudha. Wanni akkanallee sirrii miti isinirrallee diinii rabbii bal'innaan hin baranne isinirrallee diinii rabbii bal'innaan hin beeynu. Haa ta'u nama namaaf fakkaatee huma namatti asarame nama gorsaa jechuudha. Kanaaf ustaasa gochi isin godhaa jirtan kun sirrii miti. Dubartiin deemtu dubartiin guuttata biraa hin dhufti jechuudha. Garuu diiniin rabbii ka'umattuu madaalamuu hin dandeenye ka'umattuu jijjiiramuu hin dandeenye jechuudha. Diinii rabbii islaama ta'uu jechuun badhaasa guddaa rabbiin nuu kenne isa tokko jechuudha. Jecha namaati jettanii dubartii takkaa jettanii haga feeta yoo dhabdan dubartiin guuttaa jirti. Isiin yoo isin jaalatte yoo isin morkuma ummata kanaatifu isin yoo nama taate akkuma ani isiniin jedhu kan morkuma ummata kanaatifu sila isin sababa isiitiif arrabsatanii sadarkaa kana geetta morkuma ummata miidiyaarraa hooy jedhu kanaatifu sila isin qabattee isin jabeeffattee galtee akka ajaa'ibaa kanatti akka namnummaanu isimatu akkanatti sheeticha kana qabatee isimatu bultii isaa wajji horate akka jedhanitti morkattee sila daftee galtetini jecha namaa kana arraba namaa kana jala isin baasuu qabdi jechuudha. Akka isin isiif jaalala isiitiif arrabsamtanii jaalala isiitiif wareegama guddaa kafalaa jirtan kana isii homatu ittiin fakkaatu akkuma kun gowwaa wayii isii malee namni addunyaa tanarra hin jirre
akkasitti fakkaataa jira akka achi ilaalutti jechuudha. Taani ka abbaarra beeku buda jedhanii abbaan akka fedhetti jiraata akka fedhetti bula. Namoonni hedduulleen isin gorsuuf yaalee jira. Namuu yaada mataa isaa namaa kenna. Garuu akka godhattu kanatti gocha isiin godhattu kun sirrii miti. Akka nama waayyuun balleessinii namni waa balleesse ol jedheetu ijaan nama laalu jechuudha. Saalfuu qaanifuu ol jedhee ijaan nama laalu waan dalage sanis saalfataa jechuudha. Ni saalfata. Maaliifi waan safuu cabsu dalagee wallaalallee dalagu beekallee dalagu ni saalfata. Kalaas namni waa balleessuun gara ol jedheetti nama laaluun hin qabu. Kanaaf namni har'a waan kanan saalfanne borullee waan kana caalu yoo dalage waa takka hajaan qabu jechuudha. Akkasi gochi kun sirrii miti. Namni waa balleesse saalfachuu qaba. Hayaa keenyatti islaamummaa keenyatti saalfachuu qaba. Adaba qabaachuu qaba. Hinga abbaa manaa kiyya arrabsuun qabu. Abbaa manaa kiyya xiqqeessuun qabu. Sababa kiyya abbaan manaa kiyya kun sababa kiyya arrafamaa jira. Sababa kiyya xiqqeeffamaa jira. Sammuu keessatti asaramuu qabaa jechuudha. Yoo kun sammuu keessatti asaramne homaa faayidaan takka hin jiru. Isin jaalattaniif isin yoo isin hin jaalatin isin yaaddaniif yoo isin hin yaadin homaa takka faayidaan qabu jechuudha. Namni lachuu walumaa yaade namni kun sababa kiyya xiqqaataa jira. Sababa kiyya miidhamaa jira. Sababa kiyya sadarkaa kana keessa seenaa jira. Ustaazni burree muraatu malee wanni takka wanni isaaf hin jiru jechuudha. Sababa jaala isiittu kana isa godha malee wanni biraa takka illee hin jiru. Kanaaf diinii keessan homattuu madaalchisuun qabdanii isinin jedha Ustaaz Muhammad Bayaan. Diiniin keessan waa hunda dura caala waa hunda dursa jechuudha diiniin. Waa hunda dursa. Diiniin islaamummaan amantaan haadhaaf abbaa ofii dura awwala islaamummaadhami namni maaliif ka gara amantaa biraati irraa dhufu kun haadhaaf abbaa ofii dhiise gara amantii islaamaa dhufu. Awwala ka caalu islaamummaadha jecha isin immoo arraba namaati jecha dubartii jecha islaamummaa keessan jijjiiruuf yaaduun dogongora guddaadha. Nama takkaa ta'uu baatee waan gaariitti of ajjeesuuf deemuun dubartii jecha gochaan taane irratti dalaguun kalaas booyaa ooluun rabbitti booyaa malee maaltu dubartii isin boochise dubartiin guuttee jirti marga lafaati. Nama kaayoo qabu nama diinii qabu nama imaana qabu dubartiin barbaaddu guutte naamusa qabdu ta mana haadha abbaati osoo gadi hin bahin naamusaan guuttatte jechuudha. Kanaaf isinuu yoo kana morkan bahini homaa takka homaa faayidaan takka hin jiru. Rabbi isii qajeelchee himimmaanuma keessan kana laalte jaalaluma teessan tana laalte nama morkatee isin jabeeffatee isin qabatu isin yoo taate isinuu nama taate. Akkanumaa faayidaan hin jiru qalbiin isii gamaa gamana dhamaate jechuudha. Akkasii rabbiin isiniif haa laaffisu isin garuu jaalala isiittu akka malee isin godhaa jira. Garuu an isinii dhaamu diinii rabbii dursaa. Diinii rabbii jabeeffadhaa. Diinii keessa diiniin isintu ilmii baratee barsiisaa. Diiniin waan guddaadha. Haadhaaf abbaa ofii nama wanni caale hin jiru. Diiniin awwala. Diiniin haadha abbaa ofii xaaranii nama dhalan sanirra namatti aanaa jechuudha. Ambiyoon duraanii diinii kanaaf jecha lubbuu ofii wareegama kafalan. Isin har'a garuu lubbuu keessa wareegama dubartii takkaaf jecha wareegama lubbuu keessanii kennuuf cinqamtanii jechuudha. Wanni kunillee sirrii miti. Ani isinirra beeke isin gorsuufi miti. Isinirra diinii rabbii baradhee isin gorsuufi miti. Wallaalullee hanguma beekumsa kiyyaatiin gorsa namaadhaa hamaa jechuudha. Kanaaf sirrii miti gochi isin dalagaa jirtan kun. Diinii keessan homattuun diinii keessanitti wanni qixxaa'u takka illee hin jiru wallahi diinii keenyatti wanni qixxaa'u takka illee hin jiru osoo wanni fedhellee ta'e hereen qooda rabbiitii intala tanallee yoo rabbiin fedhe wajjin jiraattanii yoo rabbiin hin fedhin isin haga feetan boottaniif isin haga feetan cinqamtaniif yoo rabbiin fedhi wanni ta'u takka hin jiru rabbi isinii haa laaffisu rabbi isin haa qajeelchume isiin akka akkana godhattu kanatti anallee natti fakkaatu maaliifi duraanii anillee boonii faasaa ture jajaatumaan ture jechuudha. Garuu bakka dheengaddaa normaal neeyu jette akka nama waan gaarii dalage tokkotti isammaan jechi akkana kun of akka baduu akka nama waan gaarii dalagee
safuun adabaan haasa'uun akhlaaqa gaarii qabaachuun waan guddaadha. Kanaafuu akkanaa kun sirrii miti. Amantaa islaamaa eega dhufan hayaa islaamaa hunda dhaaluu nama barbaachisaa. Eega gara amantii islaamaa dhufan akka nama waan dalaginii saala fixatuun namnummaan waan dalaginoo akkanan ta'u. Kanaaf waa'ee viidiyoo boonii kana fakkaata. Gorsa guddaadha. Abbaa itti fayyadamee dhageeffate gorsa guddaadha. Rabbi ishii haa qajeelchu. Alfi ustaazni kun garaa nama nyaata himimmaan isaa. Rabbi lafan balleessini. Ishillee Rabbi haa qajeelchu yoo qajeelte. Yoo diddellee Rabbiin ishii caaltu bakka haa buusufi. Inshallah isin garuu uummanni Harargee ustaaza kana qabachuu qabdanii. Ustaaza kana gorfachuu qabdanii. Tokkoffaa diinii Rabbi dursuu qaba. Lammata dubartii jedhee akkana ta'uu hin qabu. Guutte dubartiin Rabbi yoo isiin diddellee biraa bakka haa buusufi. Rabbi qalbii isaa imaanan sodaa Rabbiitiin isaa haa fayyisu. Akkasii gaarriftoota kee viidiyoon kee karra kana fakkaata waan dhaggeeffattaniif hedduu galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti turtii gaarii. Baay baay.